Hai Asyam. Hai Asyam harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Leensaa Mul'unaa Faamilii jirtu nagaa keessanii waan nagaa kootaa har'ammoo akkuma argaa jirtan kottaa daabboo nyaadhaa. Daabboon muramaa jira. Tiyyeen daabboo nu fidde. Daabboo muraa jiru. Tiyyeenis kunuuti akkuma argitan. Nagaa gaafadhu. Ani moo? Anoo beekoo iyyuu. Anoo beekoo tumti naa gaafadhu malee. Asyam harka fuunee jedhi kan. Asyam harka fuunee. Kabajamtoota. Leensaa Mul'unaa Faamilii. Leensaa Mul'unaa Faamilii. Leensaa Mul'unaa Faamilii. Kunoo akkuma argitanii daabboo muraa jirra. Kottaa daabboo nyaadhaa. Siniin jechaa hin jedhee. Maqarrabaa. Hai sama kafuunee daawwattoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii jirra kunoo galata Waaqayyoo. Dukkanaa. Dukkanaa rakkoo hin qabu wanti dhagaa gola mushurraa keessan jiraatu. Gola mushurraa keessan jira waan ta'eef daawwattoota keenya laayikii nu tuqaa, sheerii godhaa, koomentii godhaa, addisii warri taatan immoo warri haaraa taatan chaanaala kanaaf saskiraayibii gochuun gara keenyatti makamaa siniin jennaa. Sin jaalanna sin kabajnaa viidiyoo biraatti darban. Like, share, comment, subscribe gochuun dagatina. Daabboon. Bina. Hai Bina ko. Nafar betul. Tunjuk. Daabboon qabamaa jira. Bina daabboo nyaataa? Xinnoo ishee. Nyaatoo? Nabattu. Asinu na haadin. Tahu sih. Tahu. Ignesh. Oh. Kota dhugaa nyaadhaa. Nyaachaa jirra. Dhugaa jirra. Gara siis immoo akkasuma nyaachaa jirra dhugaa jiru. Daabboo farsoon dhugaatii. Farsoon isaa farsoo miti. Akkuma argitan kan. Hundi kanaa golli mashurraa kuni. Itti kotaa bakka. Yes, dale, dale. Dia dia kan tahu.
Sirriitti wara. Nagagafat. Like, share, comment. Gochuun dagatina. Anna smet innashi. Bakki sirba. Gaafa gogaa mucaan sirra kiste sirqaan fuudhu. Siinii keessa danuu Bunni daffaa jira. bunni bu'aa jira. Giishee dhaabatu. Giishee. Biqilaan araganyaadha. Biqilaan bifoo olmaa. Mucaan hojjetaa jira. Dia mucaa koo gaarii. Aiki di bodoh ahli. Dah. Daamboo nyaachaa jirra. Kabajamtoota daawwattoota keenya gaariidha. Keessummaa akkuma agartan keessummaa qabna. Kana fakkaataa siniin jennaa daawwadhaa itti bu'aaraa siniin jennaa. Kanaafi buchuu maal taateedha? Adda kee maal hidhatte? Maal adda kee hidhatte? Dhugaa. Si dhukkubaa jechuudha? Kun qaaribuu maal jettanii biyya keessanitti qaaribuu jedhu. Nuyi biratti immoo farsoo jennaa. Kenneettoo sin jedhaniini maqaa baay'ee qaba. Uchaal abdii yeroo baay'ee abdiin nu gaggaafatu daawwattoonni keenya akka carraa ta'ee dhufee jira. Mee waan akkam biyyi nageenyi akkam? Nageenyi bareedaadha. Daawwattoota koo keessa immoo akkam jirtu dhabuma fayyaa keessanii. Mee akkam jirtu jedhii mee baddee jechaa turani? Barnootatti godhatanii. Tibba duraa barnoota. Amma immoo dhufeera. Akkam jirtu nagaa keessanii. Isaan si dhagaanii jiru kan si ajaa'ibu keessaa
ati yeroo baay'ee nu waliin dabarsaa turte daawwattoonni keenya illee si beeku maamila akka taateedha kan isaan beekanii. Biyya deemtas gara biyya kanatti deemta. Ayyaanaaf gara biyyaa deemen. Baay'ee. Amma immoo atis mucaa argattee atileessaas mucaa argattee mucaa keessan eebbisuuf galatoomii. Mucaa guddisuun maasitti fakkaata. Inni gaammaree fu'ee galaa jira. Gaanaan namatti deemta kan walumaa ilaalla. Bareeda. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtiin keenyaa har'aa kanuma fakkaataa keessummaan jira keessummaa turee waan baay'ee dhufeedha. Qinceen illee dhufe marqaan jechuudha. Qinceen dhufee ture daabboon dhufee ture farsoon kun illee dhufee ture. Nyaata baay'ee nama ajaa'ibu keessaa kan akka qincee osoo argitanii qincee dhadhaa dirreen cinnitiin hojjetamee miidhagee turee nyaachaa turre. Tooni nu waliin nyaattanii tooni wajjin hirmaattanii tolaayyuu daawwattoonni keenya guyyaa gara isiniif haa ta'u nagaatti isiniin jechuu barbaanna. Nagaatti jedhaatiin geggeessaa kana. Nagaan tura amma viidiyoo biraa walitti deebinutti. Nagaatti isiniin jenna. Bye.